Ramadaanu wa tanqiyatu saffi. Ramadaanni qulqulleeysa saffi muslimaa tana qulqulleeysa. Nama dhugaan imaana qabuu fi nama kashlabbee adda baasa. Nama dhugaan imaana qabuu fi nama fakkeessu adda baasa. Idan namni tuulaadha. Afaan afaan amantii kaymatu. Kalakkoo isa oggaa lakkaan hizbi ummata muslimaa keessa lakkaawamu. Miseensa muslima irraa lakkaawamu. Ammoo ka muslima kanaaf humaan goone. Ba'aa takka illee ba'aa amantii tanaan ba'anne. Humna takka tan dhukkubsatte. Qaama namarraa tahee hawaasa keessa namni jiraatu tuulaadha. Ramadaanni hoggaa dhufe kana adda gingilchatu. Li'annahu amri dheebuudha. Beela tanan dubbatin, tanarraa fagaan, yeroo kana nyaatin, yeroo kana nyaadhu. Ajaja ajaa'ibaa katakkaa ruuxitti hin kennamin tu sababaa soomanaa nama kennamatu. Namticha miskiina tokko waa kadhataa hulaa masgiida dura taa'a. Salaata salaatii salaata booda kadhadhu maaliif hin salaanne? Salaatuma rabbii firraa buusi. Yoo rakkoo himattillee booda yaa ilma kiyya zamana kana salaata hin qabuuya. Maaliif dhiifte? Hattuutu huccuu takka na jalaa fuudhee aaree aaruma saniin salaata dhiisee jedhu. Adeeroo duuba huccuu san hattuun eega si jalaa fuut rabbi wajjin maaliif wal loltaa salaata maal huccuu san torbaan dhufuun sii kafala amma ol seenii salaati hin jeen ni hun deebinee torbaan sanuu wallee wal akka salaata wajjin wal lola qabuuti torbaan san eega eega bakka saniis hin jiru ni hun agarree maaliif rabbitti aaree salaati muude salaata dhaabe ni beeyta maaliif huccuu tiyyaattuun fuutiya rabbi huccuu namaa eega wardiyyaadha nama masgiidatti deema soomana salaata rabbii salaati jennii kun tokko dhaaban ati soomana illee salaatu jimaa gurgura magaalaa takka nin beeka himullee fadhu namticha fi magaalaa si cinqanii ati soomana rabbii illee salaatu gandi kun tokko dhaabnaan salaatan dhagajee masgiida akka eetu karaan dukkanaa magaalaa magaalaa xixiqqoo tana osoo deemuu ganda keessa hoggaa dhufe saree dulloomtu takka ta karaa keessa ciiftu ta abbaan qabne saree tana miilaan bira dhaabbatu sareen waah jettee rifachiifte duuba deebi'ee duuba hin salaatu maaliif anaa mana san deemumaa sareen nan duttiya mana rabbittuun deemaa mee rabbiin saree namarraa dhorka akkanatti mazzananii amantiin akkatti mi mazzanamtu duuba miizaanni kuni miizaana da'iifa duuba namni akkanaan deemu milkaa'uu hin danda'u duuba bu'ii ce'ii wajji baatee rakkoo wajji fudhattee beelaa dheebuu wajji dabarteeti diin akkasumatti suma suma kanaatu diini diin jechuun suma kanatu waan si dhufu hunda obsaa fi murannoodhaan bira dabartee nama taata duuba kanaaf ramadaanni fatanaa tana waan nu qulqulleessu fatanaa rabbiin nu godhe imtihaana qormaata yoo isa dabarre milkooynu yoo isa irratti kufne immoo qormaata kufnu ramadaanni akkasi godhame duuba.